Hayi hordoftoota kiyyaa jirtu nagaa keessanii nageenyi waaqayyoo ala bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii anis jira nagaa kootti galanni gooftaa keenyatti haa tolu. Akkam jirtu hordoftoota koo biyya keessaa biyya alaa jirtan nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Har'a maal yaadiseetanii ganama akka tasaa ta'e lammii faana xiqqoo walitti buunee turre. Caaltuun immoo na bireerti siistarii isaa hin beektu jechuun noormaaliidhuma gaa noormaaliidhuma jira mitiiree jibba osoo hin taane haadha manaaf abbaa manaa wal loluun inuma jira jechuudha. Waan sobas miti waan dhokfamus miti kuni dhugaadhuma jirtudha. Hin beektu warri mana dhaabbattanii walitti bu'uun inuma jira jechuudha. Xiqqoo afaan keessa wal darbinee turre lammii faana jechuudha. Achumaan amma isheen alaa uffata waan ta'e miiccataa jirti. Ani immoo akkasittiinani sobeetanani akkasittiin uffadhe jechuudha. Argitaniirtu akkaataa itti uffadhe surreen jiinsii uffadheen jira, shaamizii uffadheen jira. Bakka noormaaliidha jechuudha. Duriyyuu kana hidhadheen jiran beektu. Innaa maalan jedhaan seetanii amma caaltu guyyaa nagaan umoollee lammiin bahee jira jechuudha. Maalan jedhaan seetan caaltuudhaani alaa uffata waan ta'e miiccataa jirti. Nan dhageesse sagalee koo karra sana irti garuu maalan jedhaan seetanii sobeetana nan deema ani osoo lammiin nan argin nan deema ani iddoo isheen deemte hin beeku jedhi ani bakka nan deema warra kiyyattan gala minaamin ani ciqicciki isaa hin danda'u bakka ani ciqicciki sana uffisiiseera minaamin jedheetana sobee ishee piraankii godhaa jechuudha. Ilaala daawwadhaa. Shaantaanis kunoo shaantaa ishee xiqqoo as fideetanan jira kunoo ilaala. Shaantaa kanas fideetanan jira asii jechuudha kun algaadhaan beektu. Achumaan caaltuun maal jetti mee deemi jetti moo hin deemin jetti moo istii hin ilaala nan deema ani hin barbaadu ani nan deema minaamin jedheetanan sobiin qawwutiin godhaa. Ilaala piraankiin godhaan jechuudha. Garuu ani dhugumayyuu hin deemu. Piraankiin ishee godhaa amma uffata koo deemeen godhaa. Kan miiccamee jiru uffanni koo wanniidhaan jira. Qaraxiitiidhaan jira. Deemetanan isa fidee dhufaa. Isa fidee tananii dadachaasee shaantaa ishee kana keessa naqaa. Daawwadhaa. Yoo tasa dhufte fixaa hirtii dhufuu dandeessi. Hin dhufte ilaala. Waan isheen jettu daawwattu jechuudha. Hordofaan siniin jedhaan ishee piraankii ayilanyaa naaf ta'a jedheen abdii qaba. Alaa waan ta'e bacacac gochaa jirti. Kunoo shaantaa. Shaantaan kunoo. Kunoo shaantaa. Xiqqoo ishiin deemee isaa. Keessa naqaa jechuudha. Kunoo arga kun uffata kootii. Uffata isa kana as keessa dadachaasee tana shaantaa ishee kana keessa naqaa. Daawwadhaa ishee. Daawwadhaa ilaalaa. Waan caaltuun jettu ilaaltu. Meeqaa wixii gooti moo hin deemin jetti moo maaliif deemtatti moo ilaalla. Bakka dhimma isaati achi dhimma isaati obboleessa keessa yoo ta'e minaamin hin jedhaan sobee. Shoorii qofaa keessa jira kan dura keessuma jirudha. Aadaa ogeessuma. Maal hojjettaa? Maaltu gosa nan deemaa ishee nan xiqqii lammii keessanis hin danda'u geettiku.
Maali namaaf jettee bakka gadhiiftaay maali mana kee gatteetu wanti si deemsisu. Aara baakishin annan deema dhugaa. Ani cikichikiisa giifti koo ganama waan inni naan jedhe hin argine hawwati. Isimee maali amaluma dhiiraati afaaniin dubbachuun kanaaf jetteetu bakka kee gadhiiftaa maali waaqayyo sumatti bara sii fidaati maaf jetteen namaaf jettee. Ani nan deema baakishin achi na dhiisa achi obboleessa keessa yoo ta'e achi dhimma isaati achi. Maali baramma kanaayyuu wal dandeessaniitu jiraattanii maali kaleessas akkasumatti ture miti. Maali qaniidhumaan keessa bayaanchi qaniidhumaan waan arginatti dudubbatan dee yoon hojii dhabe maal godhinaan jedha yoon birrii dhabe dee maal godhuuf re'an hojii eessaan fidaree ani biyya raba taa'ee dhufe carraa koommoo ta'ee birrii hin qabu hojii hin qabu jammana keessa taa'uuf na jibbe ta'a. Waaqayyo bara fidaadhiis deemi bakki wantarraaf jettee bakka kee gadhiisi. Ani nan deema gifti kuni waa'ee dubbiidhuma namaa dhadhagaya aariidhuma waan arge dubbata. Dubbii namaa taadaa zimmi ololuma baay'ata biyya lafaa kana keessatti olola kanammoo ati dandeessee yoo jiraatteen alatti maali ati warra biyya lafaatiif bakka gadhiifta. Haala baakishii yeroo hundaa oduu nama waaqaa miti. Oduu akkana maaliif akkana jette maaloodha jedhee yeroo hundaa dhufee natti lola. Indee ani maalan godha. Ati immoo hubannaa qabaachuu qabda kaa'inni yoo kana jedhe ati safaana bakka gadhiiftaay. Otoo ta'eeti ati nama waaqaati gorsitee sayyuu deebisuu dandeessa malee ofii keetiifis yaatis akkuma isaa taateetu bakka gadhiiftaay maalarra. Ani nan deema mesti qobaasaa jiraatee argu xiqqooshi jireenya. Anumti dhufnaan akkasitti walitti mufattumaa duriyyuu akkasii. Haara daramayyuu akkasumatti walitti bubbuuna nuti. Normaaluma walitti bubbuuna. Koofiyyaa ishee kana fudhattee deemu. Isi maal fudhattee deemtaa biree? Haara baakishin annan deema dhugaa. Isi maaloo har'a anumaaf je'iiti yaala na dhiisi kaa maaloo. Ani nan deema giiftii koo na dhiisi bannaati. Haara keessummatiin mana kee dhufe bare. Keessummeessaree ati immoo yommuu nagattee deemtu. Mana duwwaatti yeroo ati nagattee deemtu maaloo jenna boqodha simbiran taphadhaa sifaanan taphadha dhufe malee koo sibiru mana waliittanii wal gadhiiftu miti ani kan hin dhufe. Ani biyya deeman jira miti kottoo barbaadde deemi nafaan oo barbaadde immoo taa'isa bir. Maalaadha koo ani mana kee dhufe malee mana maatii kee miti koo kan hin dhufe. Kanaafuu bakka maala sii godharee jaaloo ani amma omittan asis dubara miti akkanumatti naaf yaade akkuma keetitti osoo kan koo ta'ee hoo jedhi. Yeroo hundumaa yoo ciqiin baay'atu sinaarsasiin indee guyyaa tokko lama seenee yeroo hundaa na caqacaqa oduu namaa fuudhee baaltaa achi as jedhee maaliif ekelee faana haasaa softee maaliif ekeleen mana ekelee deemtee maal haasoftee maal jettee naan jedha yeroo hundaa indee maal yoo naasee haasa'uu hin danda'u moo bayyeessus waaqayyo saafaadhiisu dhugaa. Isii kun olola seexanaati dhugaa waaqa ati seexanaa bakka keenkenniin dhugaa. Maal seexanatti siras ta'i malee seexanni bakka laannaafiin ikkoo harka sii cabacabdi yoona ishiin kana barbaaddi seexanni dhugaa waaqaa dhiisati maaliif seexanaaf bakka kennina waaqa. Maalan godhare laakki isa akkasiin ta'in dhugaa waaqa yoona gooba zettee ishiin akkasii qaqqatti seexanni koo kana barbaaddi. Dhimma ishiiti seexanni bakka kinaafuu. Seexanni koo kana barbaadu waaqa isaaniif kun balaachoodha gammachuu. Ani nan deema maaloo ka'uu natti niyyi natti immoo bannaati. Maaloo dhugaa waaqa. Bakka na dhiisi maaloo jira. Alanaan jedhii fi dhiisi waaqa. Dhugaa baay'ee si jaalladha miti har'a fi. Indee anumaaf jedhii keessummatiin mana kee silaaleen dhufe malee obboleessa koo laalee miti yaadu. Ani nafu dhugaa. Obboleessa koo laalee miti yaadu kan hin dhufe silaaleen dhugaa waaqa. Ilmoo namaa ta'e silaaleen ikkoo dhufe ani si biratti boqodhaa si faana xabannaa. Dhimma isaati dhugaa. Jedhee malee koo biree. Itti mee dadhabee arabannaatis mataan kiyyaa yeroo hundaa na dhukkubaa jira. Nan deema warra kootti yaa. Galeeta nan deemee warra koo taa'ee qixxaa nyaatee jiraata maa dabboo. Alanumaaf jedhiitii dhiisi. Inaafuu ani dhugaa. Ati yeroo kaan sila osoo namni hin jiraanne isheetu balleessaa qabdi naan jedha namni. Atiyyuu baga argite waan hundumaas iyyuu jiraatte baga argite. Baga argite waan inni na godhu akkamittiin akka inni na arrabsu waan inni naan jedhe baga argite. Maali jecha baay'ee siin hin jenne xiqqoo siin jedhe dhugaa waaqa waan akkasii aarsee si baasus miti waaqa. Alatti waan inni naan jedhe hin argine ati ganamatti ishee iddoo kana manatti naan jedhe dhageesse malee. Alatti waan inni naan jedhe miidhamaa si miidhee akkasitti bakkee si gadhiisisu sitti naasofne innis maali ati dhugaa waaqa. Waanuma xiqqoo akkasii waliin hin obsan yoo ta'e walii biran darban yoo ta'e irra caala dhufe osoo kanaan olitti ta'e maal goota ati dhugaa waaqa. Ani nan deema. Harabasumaa.
Maaloo dhiisi dhugaa waaqa. Maaloo. Dhiisi maaloo dhiisi kaa baqa haadha bichaa dhiifama godhi. Maaloo na dhiisi. Anaaf jedhiiti waaqa. Maaloo na dhiisi caaluu bannaa isheen. Na dhiisi ani. Anaaf jedhiiti yaala na bichaa baqa. Ani deemuun barbaada. Ana tajjira miti anumaaf jedhiiti alana illee dhiisi kaa baqa. Anuma. Maaloo nan deemaani jaaloo maaloo na dhiisi. Yesuus ati nama kabajjuu. Ani mataan kiyya yeroo hundaa na zooraa jira bannaati. Nan deemaani. Anuma kabajjiiti anuma laaliiti dhugaa. Achi dhiisi haadha koo. Akkasii hin danda'u ani. Fedhi baakii isheen uffata koo godhatti hin dhugaa waaqa. Maal ati keessummaan kabajjuu. Yesuus. Abbaani nan deemaa na dhiisi. Keessummaan mana kee dhufe barate hadha anas bakkeetti gattee rooti annan boqodha'een si biratti dhufe miti ati na gattee bakkeetti kan deemu. Bageetaa Yesuus. Deebi'aa ishiin haadha koo edaabii wanti irratti haasaa turte. Biraankiin ishee godhe yaa'u miti yaadame. Dhugaa waaqaan irratti haasoftaa'edha. Biraankiin godhe jaanu har'a nanni ma jedhee tanani. Deebiin naan jette dhugaa waaqa dhuguma seeteetu isheen yaabbitti. Maal dhugaa waaqaa tiggiza lama nurratti haasofte kanaan duras beetii faana nurratti shaallalte. Dhugaa aladas boona irratti haasoftaayi. Beetii kanaan dura fuudhi kotota kee deeme ani barbaadu jetteenitu. Ishee aarsaa turte. Ayne jaaltoo kanatti nam firaankii ishee godhe naa milkaa'edha minere. Si milkaa'e dhugaa. Akkanatti dhuguma fakkaata barsiifatti. jaaltuu waan firaankii hin beektu waan ta'eef ittan taphadha. Annuma se'ee waaqa maali dhugaa waaqaa kun beetii irratti haasofte narratti haasofte. Ciao bakka jedha like share nu godha warri jaallattan share godha warri maatiin taane asuman subscribe godha isiniin jenna bye bye. Ciao jedhin gaya. Ciao. Galatoomaa sin dhugaa waaqa. Isheen kura akkasitti nurratti taphatti bar. Akkatti yeroo hunda nurratti haasofti nu baaftee.